Qur'aana jabeessaa baradhaa barsiisaa, sammuu nama cimsaa banadhaa dubbisaa, sammuu nama cimsaa banadhaa dubbisaa jechuun tan nuuf qopheessite barattuu garee Alhayaat Xayyibaa Binti Amaan Amiira garee 20ffaa baati. Isii wajjiin turtii gaarii. Qalbii nama jiisaa Qur'aana qara'uun shayxaana fageessaa. Bismillah jedhee maqaa Rabbiitiin jalqabaa. Alhamdulillahi, galata Rabbii jabaa. Namni Rabbitti hirkate isa biraa maal dhaba? Namni Rabbitti hirkate isa biraa maal dhaba? Walaloo walaleessaa Markazul Alhayaatiin keessaa, xiqqaa fi guddaan Quraana jabeessaa, xiqqaa fi guddaan Quraana jabeessaa. Quraanni ibsaa dukkanaati, Quraanni furtuu rakkinnaati, Quraanni utubduu jiruuf jireenyaati, Quraanni dawaa qaamaa qalbiiti, Quraanni utubaa Islaamaati, Quraanni wal'aantuu dhukkubaati. Quraanni dhangaa Islaamaa isa uumamaati. Quraanni soorata sammuuti. Quraanni mancaasaa wallaalaati. Gabbisaa beekumsaati. Quraana jabeessaa, qarree fi qeerroon, jaarsaaf jaartiin, hundumti keessan waliigalaati. Hundumti keessan waliigalaati. Yaa ummata, Quraana baraa. Quraanni kun dawaa qaama qalbiiti. Yoo itti amantanii bakka inni qaramutti hin kalaawu sheexanni. Raajii yeroo hundaati, hin shaaramu inni. Jijjiiruu hin danda'amu, tifamaadha Quraanni. Jijjiiruu hin danda'amu, tifamaadha Quraanni. Waan taree waan dhufu yoo baruu feete, Quraana Rabbii irraa osoo gadi ilaalte, silaa waan si cinqeef deebisaa argatte, ganda lamaanittuu silaa waa milkoofte. Itti as dhiyaadhu, hin laalin fagaatte. Itti as dhiyaadhu, hin laalin fagaatte. Galgalaaf ganamaa osoo isatti duulanii, Quraana Rabbii keenyaa homaa hin godhanii. Osoo warri addunyaa hunduu walii galanii Quraana balleessuuf karoora baasanii, Quraana Rabbii irraa homaa hin buusanii. Quraana Rabbii irraa homaa hin buusanii. Kan Quraanni Rabbii nurratti bu'eef halaalaaf haraamaa gargar nu baasuuf, akka namni haqa walii beekee waliif kabajuuf, akka mirgi namaa lafatti hin banneef, akka namni bilisa haqa ofii baruuf, akka kufrii irraa namni hunduu ifatti bahuuf, akka kufrii irraa namni hunduu ifatti bahuuf. Quraanni Rabbii guddaa bar nama qajeelchaa, yakka hamtuu hundaa bar nama hoffolchaa. Quraana kanaan buluun jiruu namaaf tolchaa, dukkanatti hin haftu bar alaa si galchaa. Quraana dawaadha kan dhibeef qorichaa. Quraanni dawaadha kan dhibeef qorichaa. Ja'ama beekaa waan si dhibee si rakkisee Qur'aanarra laalee, seenaa baruu feetus Qur'aanarra laalee. Yaa ummata Islaamaa, Quraana jabeessaa. Nama Quraana Rabbii qara'u mindaan isaa qubee takka irratti Rabbiin 10 barreessa. Abbaa fedhe Rabbiin sanuun caalchisa. Quraana Rabbiitii afaan keessan jiisaa. Ilmaan keessanii fi maatiillee barsiisaa. Ilmaan keessanii fi maatii keessanillee barsiisaa. Quraana Rabbiitiin haasaa caalu, karaa nabiyyiitii karaan karaa caalu. Namni Quraanaan bulee homaa hin wallaalu. Kan ijjisaa yeroo hundumaa Quraana gadi ilaalu milkii malee beekaa honga'ee hin galu. Quraanni Rabbii mee manatti nu haa galu, akka isaan gorfamnee boru milkoofnu, akka isaan gorfamnee boru milkoofnee gallu. Akkana jedhanii dubbatan ergamaa Rabbiiti: Quraana qara'aa, ni dhufa guyyaan qiyaamaati, manguddummaa dhufaa hiriyoota isaatti. Kanaafuu jabeessaa Quraana Rabbiiti. Namni isa qabatee milkaa'e ganda lamaanitti. Quraana wal baraa, irraa hin dheessinaati, yoo kan milkii feetanii duniyaa fi akiratti, yoo kan milkii feetanii duniyaa fi akiratti. Yaa ijoollee daa'immanii ol guddachaa jirtanii, waa isiniif dhaamaa, dubbisaa qalbiini. Osoo guddattanii yeroo hin deemini, Quraana Rabbii baradhaa daa'imummaa kanaani. Quraana Rabbii baradhaa daa'imummaa kanaani. Osoo hin qarin namni yoo guddate, Quraanni ni ulfaataa. Yoo umrii ol deemte, booda akka hin boonne sheenoftee gubattee, sheenaa homaa hin fiddu gaafa yeroon tarte. Sheenoftee homaa hin fiddu gaafa yeroon tarte. Quraanaan banadhaa mee afaan keessanii, akka isin hin dhibneef gaafa gudattanii. Isiniif haa laaffisu Rabbi waan isin feetanii. Isa biraa laaftuudha, dandaadha inni. Isa biraa laaftuudha, dandaadha inni. Isinis warra ilmaan guddisu gurra as qabaa. Erga ilmaan argattan yaa haadhaa fi abbaa, ilmaan keessan barsiisu mee karoora qabaa. Osoo jarri hin badin dafaatii dhaqqabaa, osoo jarri hin jalqabin wantoota daddabaa. Quraana barsiisaa ijoollee dhaqqabaa, quraana barsiisaa ijoollee dhaqqabaa. Yaa Rabbi, yaa Allah, mootii nama maraa, quraana nu barsiisi, nu garsiisi karaa. Cufuma waan nu deebisu quraana keetirraa nuti hin dhiisin, yaa Rabbi ati qabi nurraa. Mootummaan dachiif samii harka kan kee jira, ija teenya banii nu garsiisi karaa, ija keenya banii nu garsiisi karaa. Sheekan nu barsiisaniif gaafa jalqabaa, kan nu barsiisaniif nuuf ta'an qallabaa. Duniyaantis guutii fi fedhii isaanii maraa, akhirattis jannata nuuf godhi tan isaanii gabaa. Nullee nu milkeessi, nu godhi jajjabaa, nu godhi yaa Allah mee quraan azaabaa, nu godhi yaa Allah mee quraan azaabaa. Walaloo kiyyallee asirratti geessaa, dhiifama naa godhaa yoo qabaadhe balleessaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi. Barsiifadhu, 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 qabsiifadhu ilmaan kee, qur'aana rabbii barsiifadhu, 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 qabsiifadhu ilmaan kee, qur'aana rabbii barsiifadhu.